Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota maatii Rooraas Tiyuub. Salaamanni keenya kan onnee irraa burqe isin bira haa ga'u jecha iddoon itti argamnu ofiisa yookaan ammoo waajjira obboleessi keenya Amiir Ahmadiin yookaan ammoo Rooraas Tiyuub kan magaalaa Dirree Dhawaa Handhuura gamoo Garaaj gubbaa faras magaalatti argamne jechuudha. Kanaaf guyyaa har'aan tanaa wanni itti nuti isin bira dhufuu dandeenye yeroo gabaabaa keessatti aartii afaan Oromoodhaa gama miidiyaatii fi hawaasa keenya kan addunyaatiif kan biyya keessa jiruu fi kan biyya ala jiru walitti hidhuudhaan hojiilee garaagaraa isin bira hojiilee garaagaraa diraamaa fi akkasumas leenjiilee garaagaraatii fi aadaa Oromoodhaa kan promote godhaa ture yookaan beeksisaa ture obboleessa keenya Amiir Ahmadiin Qaxalee amma lafaa ka'aa jiru kana. Nutis hanqa dandeenyuun yaadaanillee taatu wal cinaa jirra. Obboleessi keenya ofiisaa asii banee yeroo ammaan tanaa magaalaa Dirree Dhawaa keessatti namootan hedduu galmeessee hojii bifa haarayaan bifa dijitaala ta'e eegaleeti jira. Duba ofiisa isaa kana keessatti nutis wanni itti argamne qaamaan biratti argamne hojii tanarraa qooda fudhachuuf jechuudha. Akkasumas tiyaatira, filmii, diraamaa fi akkasumas aadaa, shubbisa, afoolaalee, seerluga garaagaraa haala kamiin namootan bira deemnee baadiyyaa magaalaa carraaqnee uummata keenya biraan gahuudhaaf sagantaa isaa xumuratee nuus qaama isaa san keessaa takka waan taaneef asitti guyyaa irraan tana argamnee jirra. Duboo aadaa guddisuun bifa barruutiin, bifa waraabbiitii fi sagaleedha. Namootan gartee kitaabban keenya kan baadiyyaa keessatti aadaa tana qabatanii du'an hedduudha qabna. Abbootii teenya tan baadiyyaa fi magaalaa keessa jiran bira dhayinee waan isaan biratti hafe hawaasa keenya bira gahuudhaaf qophii isaa xumuree jira. Kunoo nuti isa asitti argamnee jirra. Kanaafuu miseensa warreen foddaa yuutuubaatiin ulaalaa jirtan yeroo gabaabduu keessatti isin biraan geenye enneeti abdii qabna. Warreen ammoo qaamaan naannoo kanatti argamtan kottaa qaamaan baradhaa waan jiru. Kanneen beekumsa qabdanis beekumsa keessan kottaa asif fidaa hawaasa biraa akka isinii gahu warreen feetan. Keessaafuu warreen akka hawaasa bira isinii gahu osoo feetanii carraa yuutuubaa dhabdanii manatti haftan hundinuu carraan keessan kunoo faras magaalaa teessoo godhannee waan hunda xumurree beekumtii fi seera keenya eeggannee qaama seeraa hundarraa xalayaa fixatee asitti argama obboleessa keenya cinaa dhaabbannuun isiniin jaa iddoon inni qabu muraasa waan ta'eef isin akka isin hin dabarree afeerraa isinii goonee jirra. Carraan isin qabdan dhiphaa waan ta'eef akka isin hin dabarreen isiniin jaa. Ana obboleessa keessan Khaliifaa Shagagiidhaa yookaan Khaliifaa Muhammad Leenjisaan Hawwisoo Afran Qalloodha jechuudha. Akkuma beekamu gaa Amiiroon hojii tana eegaluu qofa osoo hin taane sagantaalee garaagaraa kan baadiyyaa magaalaa keessatti agartan san deeggarsa nama takkaa maleedha kan deemaa sagantaa hedduu bu'aa bahii hedduudhaan kan dalagaa ture. So ammaan tanaas jaalala teessan jaalala aartiif qabuu fi ilaalcha inni aartiidhaaf qabuun irraan kan ka'e malee waan biroo ilaalcha qabaatee osoo hin taane obboleessi keenya sappoort illeen ijoolleen isa godhaa turte inni akkuma beekamutti aadaa guddisuu kana cinatti namootan dandeettii garaagaraa qaban akka yuutuuba banatanii sossoohan yeroo ammaan tanaatti yuutuubaaleen afaan Oromootiin socho'aa jiran heddummaatanii jiran magaalaa Dirree Dhawaa tana keessatti. So kanaaf spinal cordii ta'ee lafee dugdaa ta'ee jechuudha kan ijoollee tana asiin gahe Amiiroodha ni beekama. Kanaafuu obboleen keenya nameen gartee karaa itti yuutuubaa fi beekamtii argachuu fedhan hedduun karaa isaa dhufanii waan kanarraa akka qooda fudhatan. Saniin himaa anilleen akkuma beekamutti namootan amata dabreezaa akkanaatii fi amata kaafee amma lama dura yuutuuba isaa irratti shubbisa leenjiitii fi waan adda addaa kennaa ture. Yeroo ammaan tanaa yuutuuba mataa kiyyaa Shagagii Tiyuub kaja'u koomeedii waan ta'e gaggabaabaa waan fiilingii keessa kiyyaa kan itti ibsachaa jiru kan qindeessee waan saniin nagahee isa jechuudha. So akkasumas isinis warreen fedhii akkanaa qabdan gama kana akka dhuftan afeerraa kiyya gamanumaan dhaamsa isinii dabarsuufan. So wanniin akka xumura irratti wanni nuti da'uu fedhu sagantaan isaa yeroo ammaan tanaatti gartee mootarri aartii keenyaa akka finiinu wanneen godhan keessaa fakkeenyaaf kaameeraa waraabuu, editara akkasuma kompiitaraalee barruu gama gamaa garaagaraa tiyaatira aartiin Oromoodhaa gama kanaan akka guddattuuf maal godhuu qabnaa yaada jedhuun teenyee sagantaa feesisu hunda xumuree yeroo ammaan tana magaalaa Dirree Dhawaa keessatti akka ajaa'ibatti socho'aa waan jiruuf kottaa nu laalaa kottaa nus milladhaan isiniin jaa keessaafuu aartiin Oromoo tarkaanfii takka akka tarkaanfatuuf bifa dijitaalaa fi bifa ammayyaawaa ta'een waan hunda xumuratee jira. Kaameeraalee istaandaardii isaanii eeggataniin as bahee jira. Mucaa kana cinaa haa dhaabbannu haalaan hojiinsaa maal akka ta'e yaadaa fi gahee nurraa eeggamu kanneen irraatti haa baanu ja'a waan na dhageeffattaniif galatoomaan isiniin ja'a. Hayyee egaa daawwattoota keenya kabajamoo, obboleessa kiyya Khaliifaa Mahammad hedduu galatoomin jechuun ni barbaada. Khaliifaan Mahammad gaa barsiisaa keenya, obboleessa keenya, obboleessa kiyya kan hangafaati. Barsiisaa keenya illeedha. Aartiin gaa afaan Oromoo tuunni hanga danda'ametti hanga dandeettisaa gahaa miti jechuu dandeenya. Gana hojjetama. Aartii Oromoo irratti huliidha sirriitti hojjetama. Garuu hanga dandeettii isaatti bu'aa bahee hedduu leenjii kannaati kan tureesi kan itti jirus jechuudha. Kanaaf mucaan kun hedduu dandeettiis aartii fi tiyaatiraa fi wantoota garagaraa irratti gaa hanga Finfinnee fi iddoo adda addaa deemee leenjii fudhateen hawaasa isaa tajaajiluu irratti argama. Namni kun nama cimaadha. Nama tuttuqaa irraa fagooti beeka. Akka jara kaaneeti miti. Maaliif beekaa isinii gala jeeti yaada. Kanaafuu Khaliifaan karuma danda'ame rakkina rakkoo ilaalchaa, namni yaada ilaalchaati wal dhaba, yaada ilaalchaa ka fedhe garaagarummaan fedhe yoo jiraatillee aartii afaan Oromoo guddisuu irratti yeroo hundaa'u numa wixxifata jechuudha. Fakkeenyaaf ammaan tana ani sartifikeeta asirratti agarta kana, "Theatre for a Better World" kan jedhu kana, carraa kanaan amma isarraan hin harkadhe. Carraaleen garagaraa hoggaa magaalaa tana keessa jiru hanga fedhe yoo wal lolallee taate, inni carraan bareedaan takka ijoollee Oromootiif bakka dhufnaan aboo kootuuti leenjii kana fudhadhu siin jedha jechuudha. Kanaafuu Khaliifaa bakka kanatti osoo hin galatoonfanne dabruun barbaadu. Akkasumattis YouTube chaanaala qaba. YouTube chaanaalli isaa Shagagii Tube jaa, wagguma dabaree kan create goonee ammaan tana huno subscribe 15,000, 15,000, 16,000 ga'uu qaba. Kanaafuu akkuma viidiyoo kanarratti agartan Shagagii Tube jaa chaanaala isaa subscribe godha. Aartii Oromoo hin tuqamne, gana tuttuqa harkaarraa walaba. Maaliif gana hojjechuun fe'isa hin hojjenne, hojjennee jirra hin jennu. Oromoodhaaf humaan daleenne nuti gana daleenne jechuudha. Akka kiyyatti 0.1% Oromoof hin daleenne. By the way, alhamdulillah, ijoolleen teenya tan magaalaa Dirree Dhawaa keessaafuu aartii irratti hedduu ijoolleen xiqquma saayinsii aartiidhaa yoo kenniteef ijoollee dijitaala taate, fakkeenyaaf amata dabre ijoolleen inni leenjisaa ture dhiira shan dhalaa shan baandii bulchiinsaa keessatti ideetiin jira. So muraasa yeroo muraasa keessatti ijoolleen teenya mindaawanii akka socho'aniif, akkasumas wallisaa Ahmad Ibroo Sheefaa Amee Xiqqoofaa biiroo barnoota bulchiinsa Dirree Dhawaa keessatti makamaniiti afaan Oromootiin kitaabni akka katabamu. Duraan dogongora guddaa takka agarre, wanni nu dura katabame. Waan san gizee ilaallu hayyoonni yuunivarsiitiidhaa dhufanii gizee ilaalan jechuun ni qoffisan jechuudha. So seenaa mataa keenyaa asirra galmeessaa deemna. Wanni amma nuti godhaa jirru kun waan fuula dhaloota fuula duraatiif gahaadha. Kanaaf namoonni aartii guddisan nuti nu dhufan nurraa deeman. Ka dhufee deemuu hundaa hojii yoo ka jijjiiramnu taate nuti seenaan ni jallatti. So aartii Oromoo irratti nuti wanni idaanu hin jirru, wanni irraa hir'isisu hin jiru. Waan abbootiin keenya dur ture, waan ganaa fuula dura jiraannu, waan amma keessa jiru dirqama nurraa eegamu haala saniin baana. Atis akka kanatti bifa akka kanaa taheen, dijitaala taheen, bifa barruutiin, bifa viidiyootiin, bifa sagaleetiin qophaa'uu keetiin ani hedduu daawwattoonni appreciate si godhan jeetii yaada. Si cinaa jirra, waan feeteen nama biroollee ni baasnaa, warra xixiqqoo abdii mummurate. Aartiin Oromoo, by the way, irraa waa harkannaa osoo hin taane fuula dura dalayneeti hawaasa bifa dijitaalaa jijjiirraa malee kiliippiilee amma kana deddeemu keessaa Harargee dhabuu kiyyaan akka kiyyatti an minaalbaata akka shanyummaatti na laaluu mala namni diinna dhagahama yeroo ammatti. Si galee dijitaala babbareedaa kana kiliippiilee amma baatu kana keessaa nuti if dhabu yeroo ammatti hedduu na dhagahama. Maaliif bahaa fi aduun maali, aartii fi aduun karaa bahaatiin ja'a ture dur. So wanni san dhabamee amma Ali Birraan faan istaandaardii turanii fi aartiin Harargeedha amma bikka jirtu kuni quba na ciniinsa ni beektaa na dhagahama. Kanaafuu waan dandeenyuun wal cinaa dhaabbachuu qabna. Kasi komatu dhiisteetuma kasi wajji dalagu qofa wajji dalagu qabda yeroo hedduu. Kanaaf warra yeroodhaaf expired ta'u wajjin hin sossoo'in, akka obboleessaa keetitti, akka nama si dura jiruutti warra expired ta'u wajjin deemin. Hoggayyoo ati nama haaraa hojjetti. Nama miseensa hedduun leenjisa. Ka amata kana hojii deemne amata dhufu gisee expired ta'an kabirooti wajjin hin deemu, humna haaraa eeffachaa deemii siin jaa dhaamsa fayyadamu. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo, egaa Halifaan gorsa naaf laataa jira. Gorsa isaa kanaaf hedduun gammada. Amma asirratti akkuma agartan foormiin keenya kuni foormii waliigaltee dhaabbatichaa wajjin godhu. Wallolli hin jiru, wanni takka hin jiru, wal komachuun hin jiru. Heeraa fi seera guuttanneeti jechuudha. Namni tokko waliigaltee akkaataa waliigaltee unkaa seera dhaabbatichaa guuttateeti jechuudha kan nu hojjetu. Ammaan tana miseensa hanga nama dhibbaaf wahii gaheeti jira. Miseensa gaa miseensa kana booda gaa dhaabuuf deemna. Maaliifi hanga jiru kanaani dura sirriitti dalaynaa yaada jechuun qaba. Kanaafuu namoonni miseensa taatanii hojjechuu barbaaddan yeroo gabaabaa qabdan, torban kana booda galmee kan dhaabnu ta'a. Maaliif hojiirra xiyyeeffachuu waan barbaannuuf. Kanaafuu daawwattoota keenya kabajamoo, hanga ammaatti waan nu daawwattaniif hedduu galatoomaa, hedduun isin jaaladha. YouTube chaanaala Shagagii Tube subscribe godhaa, support godhaa, cinaa dhaabbadhaa. Mucaa kana waa hedduullee irraa irrata meeshaalee namoonni keessaan support godhuu barbaaddan Shagagii Tube seentanii YouTube, Facebook isaalleen Khaliifaa Shagagii jaa peejii qaba jechuudha. Sanarrattis gama keessaatiin dubbistanii support godhuu. dandeessan. Kadhaa miti kun, normally jechuudha, akka aartiitti haasawa, aartii wajji haasawine akkana fakkaata. Daawwattoota, hordoftoota kiyya qaqqaalii guutuu addunyaa jirtan, hedduun isin jaaladha. Wassalaamu alaikum.